Takuma mi? Xixiqqoo tan hoo xixiqqoo tan. Ooluma ool. Harka lamaan qabsoodha. Qabsoo akka jiru. Boo baandili kun maal? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبج ملني خبج إخواني انتفت منا سنتفتني أبا فرجالا أبا فرجالا أبا فرجالا خبج ملني خبج إخواني انتفت منا سنتفتني أبا فرجالا برتون أبا فرجالا. Egaa hangana jennee salaamtaa sin dagannee hawaasa keenya qaqqaaliif gaggaarii barattoota diin ulamaa'ota keenya du'aatotaa fi manguddoo teenya hawwan keenya baga rabbiin jiraachisee ol nu barsiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Eega ganama dhaabbattan aduu keessa jirtan namni isinirra wal dabraa jira isin bakkuma takka jirtan dadhabdanii illee jirtan garaanis isin hiyyoomee jira isinirra turuun gaarii miti. Wal beekuu irra walii beekuu wayya akka jaansanii handhaamsuma gabaabaa tokkoon habba 2 fi 3 barattoonni keenyaas biyya adda addaa galu yaa ta'u waan ta'eef hoggaa galtanillee gandannaa dhaamtan isin dhaammachuu barbaadin irraa ni fudhatamu hoggami ni fudhataniimi. Adeemsi keenya baadiyyattis haa ta'u magaalatti fageenyattis dhiyeenyattis baddaa gammoojjitti maaliin ta'uu qaba? Diiniin ta'uu qabaami? Jiruuf jireenyi keenya diiniin ta'uu qaba. Akka darasootaatti isin wanniin isinii dhaamu habbuma takkaan isinii dhaamu hoggaa asii deemtan kopha kophaan deeminaa wajjin galaa hidha geessanimi. Ammas talamadaa wantiin isinii dhaamu intala gandii isinii ilaale hin fuudhinaa isinii galtee hawa dhageessanii dubbii tana hin fuudhinaa isiniin hin jennee barmaastan. Jaartii abbaan laallatamoo gandaan nama laala? Abbaan laallataami? Booda ijoollee sheekaa jalloo fi jaartii sheekaa jalloo gandii akka isiniin hin jenne jarjartanii intala moggaata gandi laalee sheeka gabbara irraa hin fuudhinaa bilaashii kannaaf juusan hin fuudhinaadhaan isiniin jee dhageessanii mi? Gaafa fuudha feetan isinii itti qophaa'ee laallatee fuudha laallachuun shari'aa teenyaami? Bakka tana qaceelloon naa eeggadhaa. Ta biraa wanni isinii dhaammadhu isin kun dargaggoota nama ganaa fuudhuu taa'u as keessaa shamarran hedduu jira ka ganaa heerumuu taa'u fuudha dur nuti akkatti beeynutti intala mana dhaqanii laallatanii manaa fuudhan zabana kana wal jala deemaa jedhanii namni numa deemmataa malee manaa dhaqeen fuudhu hin jirtu wanni sanas ni jirtiimi. Shamarran keenya rabbi isin haa qajeelchu, iimaana rabbi isiniif haa guutu, warra jala deemuu miti warra manatti itti dhufan rabbi isin haa godhu. Mana yoo ta'anis qooda fi hin dhabanii qooda keessa manuma rabbi isinitti haa fidu. Waan takkaan isin gaafadha shamarran isin warra magaalaati gariin keessanii re'ee tiisuu nu banne re'ee gaafa tiisnu dur korbeessaan re'eettii jala ganda biraa gala malee re'eettiin akkana jettee korbeessi jala hin galtu takkaa re'eettii korbeessi jala ganda namaa galtu gartanii wayee gartanii duba waan re'eettiin beeytu wallaaltanii kami dhiira jala galaa ooltan isin hijaabana boo rabbiin nu qaaneessin wallaahi rabbi isin hin qaaneessin shamarran keenya rabbi isin hin qaaneessin waan re'eettiin aqlii hin qabne beeyte rabbi isin hin wallaalchisin. Korbeessaatu re'eettii warra abaluu jala ganda akkanaa kute ganda sanii gale janii galgala ijoolleen himti boo korbeessee isa kute hoggaa janiin re'eettii takkaa isii gaafatan hin garre nagamaan naamusaan mana isaanii galti. Dubartoonni keenya waan re'eettiin beeytu wallaalanii dhiira jala abbaan hoggaa bobbaa galee haadha Mahammad intaltee isa kutte jeen jala kutatte numetti jala kutatte walleega korbeessaa wobsaa kutte gaa jala kutatteen tun wobsaadhaa beeku isiniif galaami warra haadha abbaa fi amantii fi qaaneessu rabbi isin hin taasisin rabbiin imaana isin haa guutu hayaa rabbi isiniif haa deebisu. Isinis dargaggoonni keenya warra deemmatuun warra manaa fuudhu rabbi isin haa taasisu warra manaa fuudhu rabbiin isin haa godhu. Fuudhaaf heerumni keenya diiniin ta'uu qaba gaafa fuunu manaa fuudhuu qabna intalaan deemmachuu miliseedha janii jaartii nama harka namaa wajjin qabachuu hin jirtu tunoo jaartiin jaarsumaa falaali miliseedha janii jaartii nama harka qabatanii deemmachuunis akka amantii teenyaatti hin jirtu tanaas gurrannaa qabadhaa dhageessanii jala galtuun hin jirtu ammas hin jirtu maa ustaanii sinumaan warri jala galaa oolu Jala galtuudha janii bala dhaltuudha beek. Dhiirarraa nama hanga tokko lakkaawanii dhalaarraa nama hanga tokko lakkaawanii osoo gurbaan fuudhee aruusan seenne isaanii balaa mana kana dhalee deema duboon. Balaa isaaniitu mana kana dhalee deeman siin jee. Osoo gurbaan silaa fuudhee aruusan seenne inni isaan kaddamaa isaan asii balaa dhalanii asii deeman balaa mana kana buusanii asii deeman. Wanni kanaatis hin daleeytu jara keenya amantii tana daleeyna yoo jenne diin kanaan oollee bulla yoo jenne jala galtuudha janii wanni balaachin namaa dhalanii deemaniis hin jirtu. Jaartii nama harka wajjin qabatanii deemuunis miliseedha janii hin jirtu. Isiniif galuu qaba kun. Gama biraatiin sheekota keenyatti waa dhaammachuu barbaade. Tadarasoonni keenya illee bakka galtan hunda naa dhaamtan dhagayaa. Intala nama jala deemte sheekota keenya mana murtiitis qooyisu jira. Na dhaga'u jirtanii mii? Mana murtiitis namni qooyisu jiru nuyi taa akkanuma jii. Intala mana murtiidhaatti hiikamtanii haa namni godhu jiru nuyi waan kana hidhiif namoonni dhiifnu jara keenya. Maal jettan? Mana murtii komachuu dura if komachuu qabne eenyuun ni haa godhu jira intala san. Osoo hin gaafanne dhalaa ni haan godhina. Manni murtii ni haa hiikuu hin danda'u ni haa jaarsa duraa qabdi. Ni haa gubbaan ni haan biraa haa hidhamu hin jiru. Ammoo namni ni taajee hidhu jiru nu warra isa taa'u imaamaa qabu kana rabbiin irraa nu gaafachuu ta'a dubbii tana ararraa kaasaa sammuun naa qabadha. Joollee wal jala deemtees ni haa hin godhina. Namni joollees akka wal jala deemtu godhu jiru nu warra qaala jee kana. Dhaga'u jirtanii mii? Joollee wal jala deemte nuti kara laangee kanatti kunoo sheeliyyi ni beekanii intala jalaa fuunee maraammarree yoo intalti fayya qabdi nuun jenne haa goona malee saniichitti intala warraaf galchinaa ni haan goonu. Nama jala deemtee badii daleeydee badii daleeyde saniin kawaatti hafanii jiran as deebitee ni haa na godhaatti wadaanyi rabbi ifi amanamaadha isiillee ni amana dhaqeen ni haa godha intala ni haan hin hidhamu zinaa namni nama daleeysu jiru caalmetti fi zinaa dalagu baannus nuyi tarmatan naa qabadha. Ifiif zinaa dalagutti hin jirre malee ganda zina daleeysu jirre irraa gaafatamuudhaaf teenya tana isinillee bakka deemtanitti himaa intala nama jala deemte ni haan akkan godhamne. Intala manni murtiidhaa eeke ni haa akkan godhamne wallaa ifii xiyyaaf hin beeku. Intala garaa qabdu ta gurbaa baluutu kana na godheettee himattee warri araddaa fuudhanii gaafa hidhan sheeyni jala dhaqee ni walii goon adiisaa jee fuudhee fidee ni haa godhuun harkeen siin jee intala garaan guutuudha. Ni haan akkanaa isa jirame abbii taphachuudha jirra nutummaa warri qaala jee hubannoo dhabuudhaan dubbii tana namni gandallee balleessu jiru namni gandallee karan taane oofu jiru nuyi diin rabbii kana barachuu jirra malee ni barsiifne malee ni baranne malee nu keessaa gadi hin buune. Wanti nu keessaa gadi hin buune ammoo hawaasa keessa gabbuun ni jabaatu. Rabbi warra diin kana dalagu rabbi nu haa taasisu. Warra diin kana dalagu rabbi nu haa taasisu. Warra diin kanaan oolee bulu rabbi nu haa taasisu. Sheeka keenya Sheekh Abdulatiif umurii rabbi nu haa dheeressu. Isinillee warra irraa baratu rabbi isin haa taasisu. Haawwan keenya warra diinitti amanee intala ifii akka rabbiin jeenitti kannatu rabbi isin haa taasisu. Intala teessanillee ta imaana rabbi isin haa taasisu. Ta isin hin qaane isin rabbi isinillee warra intala hin qaane isin rabbi isin haa taasisu. Isin keessa amma nama hedduu jira kan intala ammaa jala hin deemanne intaltee baluu jala kutuutis jala kut ati asumaanaa mugaa olta mugaatii teettuun isin keessa hangan qabdu beeku. Ta jala deemaa intala sii mana keessaa gad dhiibdee akka isin jala deemtu gootu. Osoo diin rabbii kana hubatte osoo qaanii sababaa intalli ta'e nama jala deemtee waa balleessuutiin si galtu garte wallaa intala teetiin nama jala deemu waan jettuun. Hayaa dhabdanii qaanfii dhabdanii kabajaan takka isinirraa fuudhamtee intala teessan nama jala oofuudha jirtan jala deemadhu haa gowwittii jala deemadhu haa jettanii mana keessaa gad dhiibu jirtan. Intalti aayilii qabdu mana teessee nasiiba si eeggatti malee nama jala deemtee waan rabbiin hin feene ni daleeyti. Ni daleeyti. Samaa dubbii kana qaqabbaneessitan. Haa jala deemattu jettammoo yoo intalti teenya jala haa deemattu jettan isinillee rabbiin isin irratti haa fuusisu jaarsa. Aamin jaa. Maal jettan? Warra intalaan nama jala deem jee mana keessaa gad dhiibu rabbi jaarsa irratti haa fuusisu. Laala aamin hin jedhii bara. Haaya warra intala fi naamusa godhu rabbi jaarsallee naamusatti isin haa godhu. Laala akkatti tolchan. Hayyee ammoo osuma jennu 2 3 4 fuudhuun shari'aadha tana qajeelluman naamana jaarsa keessan feetan dhoorka ittiin dhiisina. Isiniif galaamee ammoo shari'aa ta'uu nu maamana isiniif galaamee rabbiin gaafa 2 3 4 fuudhaa jiru isin kanaaf yaade. Arra dubartoota biliyoon addunyaa tana gubbaa nama biliyoona 8 tuqaa wayii jira. San keessaa tuqaa 3 miliyoon biliyoona 3 tuqaa 3tu dhiira. Biliyoonni 5 guutuun isini. Namnummaan isin fuudhuu taa'u fuuldura dhabamuuf deema wallaahi. Isiniif galaamee yoo jaajaanuma rabbiin 4 fuudhaa jeemi osoo 10 10 isin fuudhanii dachii irraan dhumtan wallaahi. Dhuguma rabbiitiin isinii jiran. Yoo rabbiin takkuma qofa fuudha akkuma isin jettan kana takkuma qofa wajjin taa'aa jemee akkam abbaa keessanii taatan. Akkam taatan mee amma isin kana keessa harmallaa jaarsirraa du'ee jira. Ta jaarsi hiikeetu jira. Dubra sun heerumin turee jira. Jara kana dardarii ni fuudhaa. Dubbadhaa mee. Dardarii ni fuudhaa jara kana. Mee wal baasaa. Haya warri hin qabne baasaa mee. Ha qabu hin jiru. Duba duba isiniifuu hin dubbachuu jira maaliif qabban hoytayyaaf bolees. Firuma lama tajaarsa qabtana sodaattanii osoo jirtanii mee. Bal'aa waan ajaa'iba sitti ta'u. Warra qabu moo kan qabne irree dume warri hin qabne baasa harka. Baasaa likkumatti warri hin qabne du'aa isinii goona. Guutuma baasaa warri jaarsa hin qabne. Subhaanal Malikil Qudduus. Mee warri qabu baasaa ayyee. Mee hin jiranii warri jaarsa qabu. Duba akka jirtanittuu jaarsa hin qabdanii fuudhuu qabdanii jee hoggaan hangandatti isinii dhaamoonni dubbii qabbaneessitaniif maali? Lama lama ayyamsiisuuf deemta. Tanallee qashee nasre. Fiigaallee junumaan jaabeeta wallaahi rabbiin gaafa 2 3 4 fuudhaa jiru nu caalaa isaan kanaaf yaade wallaahi hin beekan malee. Wallaahi isaaniif yaade. Harka dila kana baasanii bar tokkuma duudaan galla yaan malee hin barbaadan. Tokko. Dhiirti dhabamte bar barana faa juntaa fixanii beektanii mi? Ganda keenya rabbi imaana isinii haa guutu. Rabbi imaana isinii haa guutu. Rabbi imaana isinii haa guutu. Waan takka takka ceellotti hubachuu qabdan. Waan amantii islaamaa keessatti illee dhiibbaa isiniif fidu seera namni kaayee fi rabbiin buuse wal cinaa qabanii wal madaalchisuun amantii islaamaa keessaa nama baafte. Lama dinnee jirtanii? Warri hin qabne kunis cal jaabeeta warri qabu mallattoo diddaa agarsiisu jiranii. Wallaahi boo rabbi isin irratti hin fuuyisin. Rabbi jaarsa keessan kanaamusaan bobbee galu isin haa godhu. Ka dalagaa fi mana malee hin beekne rabbi isin haa godhu. Ka isin irratti hin fuune rabbi isin haa godhu. Isin cinatti yoo taate malee ka isin irratti hin fuune rabbi isin haa godhu. Ta isin cinaa hoyumaa jettanii ree silaawu. Diddanii taate bakka jaartiin dhiiraa takkuma jedhanii. Jaartiin dhiiraa takkuma jaarsa keessan kanuma naamusaan bobbee galu rabbi isin haa godhu. Isin warri jaarsa hin qabne dantaatee isanii janganti. Isiniif galaame? Warri qabu mallattoo diddaa agarsiisu jiranii dantaatee isanii isiniin jenna. Rabbi rahmata isin haa godhu. Rabbi rahmata isin haa godhu. Nama isaatiif waan dhabu rabbiin manuma rabbi isinitti haa fidu. Wallaahi manaa rabbi isin hin baasin. Ammoo aayata rabbii itti amanaa. Keeyyata ilmi namaa buuseetu quraana rabbii irra caala jettanii yoo seera mallas quraana rabbii irra caalchifattanii kafartanii beekaa. Isiniif galaame? Jaarsa keessan fuudhuutti hin dhiisinaa falmaa. Ammoo quraana rabbiitti amanaa. Isiniif galaame? Rabbiin 2 3 4 fuudhaa jee jira. Mallas ammoo gaa'ila irra gaa'ila raawwachuun dhoorkaadha jee jira. Asitti waa lamaan wal qabe seera rabbiitii fi kanamaatu wal qabe. Kanamaa kanaatu rabbii irra caalaa yoo jettan diinuma kana keessaa ni baatan. Isiniif galaame? Nama hundarra namni mirga keessan eega rabbii guddaadha. Rabbitti amanaa. Anis akka jaarsi keessan isin irra fuudhu waan jaaladhu garuu kuma amantanii fi waan kana dubbadhe imaana rabbi isin keessa gataa buusu. Rabbi imaana isin keessa gataa buusu. Imaana rabbi isin keessa gataa buusu. Akkuma jaarsi isin irra fuudhuuf hinaaftan kanatti warra diin irratti illee hinaaf rabbi isin haa taasisu. Akkamittiin hin baranne jee warra hinaaf rabbi isin haa taasisu. Akkami jaarsi kiyya ibaadaan jabeessine jee warra hinaaf rabbi isin haa taasisu. Warra salaata jammaa fi jummaa jaarsa kara masjidaa dhiibu rabbi isin haa taasisu. Inshaallah ganda keenya waa baradhaa namni yoo barate waan isaa taatu qofa osoo hin taane ta'e isaan taane illee diin kanarraa waan dhufe ni dhugoomsatti amanan. Qalbii keessatti hinaafaa rabbii waliin isin uume hinaafuun humaan qabdu humaa hinaafa. Ammoo aayata rabbii kijibsiisuun hin ta'u dhugoomsa wanni isin dhaammannu tana nuufi dhiira walitti diree deemellee jettanii kanan komanne dhiirti fuutunumaa galataa isin biraa qabaachuu qabdi malee arrabsamuu isin qabdu tuffatamuu isin qabdu. Namni rahmata dhabaa deemu jira nama rahmata qabu rabbi haa heddummeessu jaa du'aa godhaan isiniin jaan. Nu ilmaan jaarraa abbaa gadaa qabsoon lakkiif nu hifanne haqaa falmannaa ni moona yoomuun sodaan. Haqaa falmannaa ni moona yoomuun sodaan. Tokko garagalchee dubbii tana akka biraa tokko jeenumaan ofa bulchiise beektaa. Akka sayyoon jee ganda keenya kanaan lolaaf irraa use. Nu ilmaan jaarraa abbaa gadaa qabsoon lakkiif nu hifanne haqaa falmannaa ni moona yoomuun sodaan. Iyya. Yaa obboleessu jarri kun warra jaarsa qabu sodaatanii dubbachuu didan isin eenyu sodaachuu jirtan? Haqaa falmannaa ni moona yoomuun sodaan. اللهم انصرنا على الكافرين أكاخين لالتي يغنون قبن نصري دين ديبوني ديبونون قلشني صولبون جرو ننصر صولبون جرو ننصر jecha namni tokko jee qofa isin himeetiin isin irraa bu'uu deeman amma intumaan ol bifuu beelooytanii jirtanii saahiba keenya tokkootu zabana kana intala takka tajaarsi irraa du'ee turte takka dhaale na dhageessanii hoggaa dhaale sunnaa salaatanii hoggaa kara gandi deemu san salaa deemuu deeman du'aayii gooteef akka jabaa boollaati keessaa na fuute rabbii tokkicha qofaa beekaa rabbi addunyaa kanatti harka si haa qabu jetteen sheekan ni dhageessanii ammoo yoo sheekonni keenya tokko jannata seenan yoo sheekonni keenya tokkoon isaanii jannata seenan rabbummaan waan jiru jetteen isiniif galaami rifatee maaliifii jee gaafate ifiinuun fuudhinii gandatti illee lamaa sadi fuudhaa rabbii jeeti harmallaa fuudhaa jee nuuf hin himnee naan jette jee isiniif galaami ifiinuun fuudhinii maa gandan nuu himuu dhabanii an amma ifii fuudhuun deemu beeki gandattiin isaanii himuufi jira nama isin keessa nama akkasii hedduu jira isin warri qabu kun ni loltanii irratti yaa obboleessi warra hin qabneefis naa haa maal taatan rabbiin ammoo nama akka keessanii kanan jaalatu rabbi isin haa qajeelchu waan biraan jennu kabajaan malanii kabajaa ikhwaanii hin tuffatamina isaan tuffattanii abbaa fedhe jaalan barattoon yaa barattoota diin rabbii jabaadha halkan guyyaa ilmii dinnuu baradha diin keenya kuwaa isin malee abbaan qabu hubadha mee jajjabaadha nu bar diin keenya kuwaa isin malee abbaan qabu hubadha mee jajjabaadha nu bar fidaa sheekotii biyya hunda keeysan isiniin jaaladha wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. الله أكبر.